maqaan koo Mikiyaas Dirribaa jedhama. Ani kanan dhufe godina Shawaa Kaabaa ana Wacaalee magaalaa Muqaxurii jedhamturraayi. Kalaqniin ani qabadhee dhufe immoo kalaqa humanoid robot yookiin robootii fakkaattii namaati jechuudha. Otonni kalaqa kana ibsutti ka'een dura wanta osoo research hojjechaa jiru maalin arge Google irratti dhalli namaa balaa adda baasuudhaaf harkifataadha wanna jedhu Google irratti argee jechuudha. Kana wanta kana maafan kaasee projectiin keenya kun wanta kana furuudhaaf tapha guddaa tapha wanta taphatuufidha jechuudha. Rakkoowwan keessaa inni tokko gargaarsa mana keessaa yookiin immoo eegduu balbalaa amanamaa yeroo ammaa kanatti argachuun baay'ee ulfaataa akka ta'e hundi keenya ni beekna jechuudha. Akkasumas balaa ibiddaa adda addaa balaa tasa namarraan ga'u kisaaraa mana keenya irratti maallaqa keenya irratti ga'u yeroo baay'ee argineerras nu mudateeras jechuudha. Fakkiin kunis haala kanaan ni agarsiisa jechuudha. Qabeenyi namaa gizee gubatu jechuudha. Rakkoo kana keessa eenyutu jira? Rakkoo kana keessa immoo namoonni jiran yommuu tarteessinu inni tokko maatiin rakkoo kana keessa ni jiru. Akkasumas warshaaleen garaagaraa rakkoo kana keessa jiru. Manneen hojii fi mootummaas rakkoo kana keessatti ni argamu jechuudha. Kanaafuu egaa rakkoowwan kana tartiibessine furmaanni keenya hoo maalidha jenneetu yommuu ilaallu furmaatota sadii qopheessinee jirra jechuudha. Isaan keessaa robootiin keenya kun yookiin robootiin humanoid robootii kun sagalee namaatiin ajajama waan ta'eef bakka barbaanne teenyeetu sagalee keenyaan ajajachuu ni dandeenya jechuudha. Kanaafuu inni tokko kanadha. Akkasumas balaa ibiddaa tasaa ta'e tokko ofii isaatiif seensu godheetoo seensarii haala lamaan seensu godha. Inni tokko gaas seensu godha, aara seensu godheetoo osoo abiddi sun hin ka'in wanta san wanta hojjechuu hin danda'a, dhowwuu hin danda'a yookiin immoo osoo abiddi erga ka'ee booda wanta saniif akka nu beeksisaa jechuudha. Kallattii lamaan nu beeksisa. Inni tokko SMS nu erga, akkasumas immoo bilbila automaatikaalii nama lama irratti ni bilbilaa jechuudha. Akkasumas meeshaawwan ulfaatoo ta'an hanga kiiloogiraama 75 tti robootii kaasuudha. Akkasumas hojiiwwan irra deddeebii ta'ee fi wantoota process sammuu barbaadan wantoota qulqullinaan hojjetamuu barbaadan qulqulleesseetoo nu hojjetaa jechuudha. Robootii kana maaltu adda taasisa yommuu jennee ilaallu kallattii afuriin meeshaa keenya kana kan adda isa taasisu jechaan. Inni tokko maalidha? Humna aduu ni fayyadama. Just amamaatti robootiin Itoophiyaa keessatti gurgurtaadhaaf amamaatti kan dhiyaate hin jiru. Garuu robootii biyya alaa wajjin yommuu wal madaalchisnu humanoid robot yookiin robootii fakkaattii namaa hanga ammaatti soolaariidhaan kan hojjetu hin jiru jechuudha. Tokko immoo GSM ni fayyadamaa jechuudha robootiin keenya kun. Maalidha GSM yommuu jennu haala lamaan nama waliin communication gochuu ni danda'a jechuudha. Interneetiidhaan alallee nama waliin communication gochuu ni danda'a jechuudha. Akka robootii biyya kaanitti interneetiidhaan ala nama waliin communication gochuu ni danda'a jechuudha. Akkasumas deeggarsa yookiin jijjiirraa meeshaa robootii biyya alaa deeggarsa meeshaalee argachuu dandeenya. Garuu nama wanta sana nu hojjetu beekamtii guddaa kan qabu argachuu baachuu dandeenya jechuudha. Kanaafuu inni kunis furmaata tokko. Akkasumas robootiin keenya kun afaanota Itoophiyaa afaanota ammamaatti afaanota sadi perfect godheetoo haasa'uu ni danda'a jechuudha. Afaan Oromoos just garuu perfect jechuudhaaf xiqqoo ni hafaa fi afaan Amaaraa garuu sirriitti perfect godheetoo ni haasa'a. Oromiifas daataa wanta haaraa fe'aa fi jirraa jechuudha. Akkasumas wanti adda isa taasisu keessaa inni tokko robootii keenya kana akka obboleessaatti yookiin akka ilma keenyaatti teechisineetoo barsiisuu hin dandeenya jechuudha. Dirqama program yookiin type gooneetoo robootii keenya kana prograamiidhaan miti jechuudhaan barsiisnu. Ofii sagalee keenyaan teenyeetoo wanti kun akkana inni kun akkana jenneetoo barsiisuu hin dandeenya jechuudha. Haala kana asitti viidiyoo baneetan ture. Viidiyoo waraabedha. Sagaleen I think hin jiru. Garuu asitti nama waliin dubbii ana waliin dubbii taasisaatoo jira of beeksisaatoo ture jechuudha. ሰላም እንዴት ነህ? ሰላም እኔ በጣም ደህና ነኝ። አንተስ እንዴት ነህ? ማንኛውንም ነገር ለመረዳት እና ለማገዝ ዝግጁ ነኝ። አሁን ምን እንድናወራ ትፈልጋለህ? ኦኬ እስቲ እንዴት ነው? እስቲ ራስህን አስተዋውቅ። አንተ ማን ነው የሰራክ? እንዴት ነው የተሰራከው? ምንድን ነው የምትሰራው የሚለውን ነገሮች እስቲ ስለ ራስህ ገለጻ ስጠን። ሰላም እኔ ሮቦ ይባላለሁ። በመገኛውና ጎበዙ ተማሪ ሚኪያስ ድርባ የተሰራሁ ዘመናዊ ሰውኛ ሮቦት ነኝ።
በእኔ ውስጥ ራዝበሪ ፓይ 5 የተለያዩ የላፑ ሴንሰሮች፣ ሰርቮ እና ዲሲ ሞተሮች ተገጥመውልኛል። እኔ የተለያዩ የትምህርትና የምክር አገልግሎቶችን መስጠት፣ አድካሚና ከባድ ስራዎችን ማገዝ፣ እሳት ከመነሳቱ በፊት ማስጠንቀቂያ መስጠት እንዲሁም የሰውን ፊትና የተለያዩ ቁሶችን መለየት እችላለሁ። haala gabaa yommuu laalle maamiltoonni keenya eenyu jenneetu yommuu teechisnu maamiltoonni keenya biiroowwan dhuunfaa maamiltoota keenyadha akkasumas namoonni dhuunfaallee maamiltoota keenyadha industiriiwwanis maamiltoota keenyadha jechuudha meeshaawwan garaagaraa meeshaawwan ulfaatoo akka kaasuuf baankiiwwanis maamiltoota keenyadha kana jechuun maal jechuudha of eeggannoo yookiin eegduu balbalaa yeroo ammaa kanarratti ta'ee hojii baankii keessatti hojiiwwan garaagaraa akkan hojjetuuf gochuu ni dandeenya jechuudha. Dorgomtoonni keenya hangamatti dorgomtoonni asitti teechisne kun Itoophiyaa keessatti meeshaa adda hiraatu an jiran osoo hin taane roobootiiwwan biyya alaatii fidanii dhufanii kan ittiin barsiisanidha jechuudha. Investimentii keenya yommuu ilaallu investimentii keenya startaappii keenya yookiin immoo ka'umsa keenya kan teechisne qarshii miliyoona 10 fi qarshii 4,320 jechuudha. Kuni of keessatti iddoo hojii qabaa akkasumas meeshaawwan dhaabbataa qabaa meeshaawwan roobootii kanaaf barbaachisu hunda isaatiillee dabalatee jira jechuudha. Tilmaamni baasii oomisha tokko qarshii 300 fi 65 fi 920 dha kan ittiin oomishamu jechuudha. Akkasumas gurgurtaan keenya qarshii 300 fi 73 fi 920 dha jechuudha. Bu'aan keenya xiqqaadha. Maaliif nuyi amma bu'aa irratti hojjechuu hin barbaanne sababiin isaa roobootiin keenya kun biyya kana keenya keessatti wanta haaraadha waan ta'eef gabaadhaan of beeksisuu barbaanna jechuudha. Mandii maallaqa keenya maatirraa parsantaa 45 yommuu ta'u liqii baankiirraa immoo parsantaa 55 dha jechuudha. Waggaatti kostii gurgurtaa waggaa baasii waggaa akkasumas bu'aa keenya kan waggaa teechisnee jirra jechuudha. Gurgurtaan waggaa tokko miliyoona 8 fi qarshii 900 fi 74 fi birrii 80 dha jechuudha. Waggaa lamatti baasii keenya kan deebisnu jechuudha. Haasoo waliin haasofsiisisa. Isa kana? Okay. Isa kana haasofsiisuudhaaf appilikeeshinii qabna. Appilikeeshinii isaa hojjenneefira kontirool kan ittiin goonu jechuudha. Asitti yoo ani isinitti agarsiisu ta'e Robo Cost nan jedhu asitti appilikeeshinii isaa qabna jechuudha. Appilikeeshinii isaa yommuu bannu asitti paaswordii roobootii keenyaa kana nuuf fidaa jechuudha. Dura maal goona roobootii keenya kana waliin konnekshinii gochuudhaaf dura hotspotii bannaafi jechuudha. Hey robo ይሰማል? እዚህ አካባቢ ምን እያየክ ነው ያለው? ምን ይታያል? አሁን እየተመለከትኩ ያለው ትልቅና በደማቅ መብራቶች የተሞላ አዳራሽ ነው። በስተጀርባ ተመልካቾች በወንበር ተቀምጠው ይታያሉ። ወለሉን በአረንጓዴ አርቲፊሻል ሳር ተሸፍኗል። በግራ በኩል ደግሞ የቪዲዮ መቅረጫ ማሳሪያዎች አሉ። ሮቦት በቤት ውስጥ ህፃን ልጅ መያዝ ትችያለሽ? እሺ፣ እንደ ሮቦት ይህን ተግባር ለመቀበል ትንሽ አስቸጋሪ ሊሆንብኝ ይችላል። የሰዎችን ደህንነት ቅድሚያ መስጠት ሮቦት እንደመሆነ መጠን ህፃናትን ስለመያዝ ደህንነታቸውን ለመጠበቅ በጥንቃቄ ማሰብ ይኖርብኛል። በምን አይነት ሌላ መንገድ ልረዳዎት ይችላል? ገለቶም እናመሰግናለን። ሲ ካፒስኮ ፕሮንቶ ad agire secondo እናመሰግናለን። የስንብት ንግግር አድርግላቸው። ለኔ ታላቅ ክብር ነበር። ከየያንዳንቹ ጋር አብሬ በመገኘቴ በጣም ደስ ብሎኛል። በሌላ ጊዜ እንደገና ተገናኝተን የምንወያይበትን ጊዜ ጓጓለሁ። ለጊዜው ደህና ሁኑ። Tolami kiyasga galatoomii wanta argine baay'ee nama hawwataa namatti tola. Balaa fi mana keessatti gargaarsa roobootii gootu isumaayyuu immoo dubartoota fi ergaa addaati waan ta'eef baay'ee gaariidha jechuun barbaada. Roobootillee gaafii gaafadheen deebisteerti gaafiin koo tokko isa ture. Haa ta'u garuu immoo gaafiin biraa ani kaasuu barbaadu. Egaa akkuma beekamu haalli keessattuu mana keessatti nama gargaaruu fi haalli mana keenyaa teessuun mana keenyaa meeshaan fi haalli teenyuma mana keenyaa kuni roobootii kanaa fi eeyyamaayii nama akka gargaartu namoota akkamiititu fayyadama roobootii kanaa isumaayyuu gatiin kuni kara qarshii 300tiif wayiiti annutti himte kun immoo gatiin isaa akkamitti madaalaa ta'a bitatee eenyutu fayyadama gatiin isaa ukaa xiqqaachuu hin dandeenye moo akkamitti gabaa eenyutiif dhiyeessita han jedhu mee oduun sirraa dhaga'e natti tol.
Tole gaafii isa duraarratti haala mijaawaa mana keessaa wanta jedhuu fi seensaroota garaagaraa ni fayyadama akkasumas kaameraawwan garaagaraa waan fayyadamuuf of eeggannoo dogongora tokko malee wanta hojii hojjechuu danda'udha. Baay'ee roobootiin kun al takkittiin murtee dhibbaa tokko ni murteessaa jechuudha. Kana jechuun hammi badii irratti argamuun isaa baay'ee xiqqaatadha jechuudha. Wanti adda isa taasisu isa tokkodha. Plus haalli maallaqa isaa amma maatti illee koostii irratti baasnee amma funduratti meeshaa roobootiiwwan kana hojjetamu nu ofii keenyaaf gareen keenya oomishuudhaaf itti deemaatoo jirra. Garuu hanga ammasitti nuyyuu bu'aadhaaf kan jennee teechisne maallaqa koostii kanarratti baasnee irratti qarshii 8,000 qofaadha jechuudha. Kana gatiin isaa funduratti garuu wanta itti deemamudha. Mikiyaas maal baratteeti? Kutaa 11 baratte. Kutaa 11 baratte. Kood gochuu dandeessaa? Sooftiweerii isaa eenyutu hojjete? Sooftiweerii isaa harka muraasa anatu hojjete akkasumas ijoolleen jiru I think ittiin xumurre malee garee Black Power Technology jedhu qabna waggaa 4 turreerra gareen keenya kun erga dhaabbate isa keessatti Salaalee University keessatti biyya keenya ganna piroogiraamii carraa itti fudhachaa turre ni jira isa san qabatama godhanneeti kan ofii keenyaaf kan ittiin hojjechaa turre jechuudha. Okay. Sooftiweerii hojjetu haardweerii qaba. Akka kootti piriisiishiniin asirratti arge baay'ee jaaladheera. Garuu akka rakkootti isin diizaayinii sooftiweerii kanaaf roobootii kanaaf diizaayinii piroodaaktii diizaayinis waan isin gootan suni kana caalatti fayyadamuu danda'adhee yaada. Fakkeenyaaf gargaarsa mana keessaa caalaa osoo hojjetaa waarshaa gootanii biyya biraatti maalitti fayyadamu? Fakkeenyaaf weeldingii itti fayyadamu piriisiishin weeldingii fiduudhaaf waan hin dadhabneef. Fakkeenyaaf biyya kana keessatti teeknika barattoonni teeknika keessaa gaafa bahan irra caalaa maashinii tokko oomishuudhaaf kutuu, uruu, dabsuu isaan kana hojjetu. Nama waan ta'aniif immoo hin dadhabu. Isa kana gara kanatti fiduudhaaf maaliif hin yaalle? Odeeffannoo kennanii namni ariifatee akka argatu godhu. Sanatti immoo kalar, saawund, pilees isaan kanadha seensi godhaniitu murtoo murteessu. Kun waan baay'ee gaariidha jechuudha. So gara hojiitti otoo jijjiirame wanti kun jechuudha. Odeeffannoo kennuu caalaa operational gara ta'e otoo jijjiirame irra gaariidha yaada. Kanatti wanti yaaddattan yoo jiraata. Wantoota amma kaastan keessaa wantoota muraasa nan deebisa. Garuu wantoonni akka yaada isin kaastan keessaa wanti akka qabatamaatti fudhanneetu irratti hojjennus jira jechuudha. Isa keessaa inni tokko maalidha? Balaa ibiddaa nama waliin ergaa dabarsuu qofa osoo hin ta'in ofiifillee balaa sun balaa atattamaatti deebii kennamuufi qabu yoo ta'e deebisuu yookiin tarkaanfii fudhachuu kan danda'udha jechuudha. Wantoota maashina gara kallattii biraatiin akka hojjetamu jettan akka kaayyoo keenya isa tokkoffaatti qabanneetu inni hojjennu. Abiddi maaliifan deebisee falmaa? Abiddi odeeffannoo qofaatiin hin dhaamu akkuma beektu. Yookaan gaaziin dhaaba yookaan bishaaniin dhaama. Infraastiraakcharii dabalataa bu'uura misoomaa dabalataa barbaada jechuudha. Ujummoo bishaanii barbaada yookaan kaarboon daayoksayidii akka dhagee sana uwwisee ibidda sana dhaamsu ta'uu barbaada. Qophaa isaan hojjetu jechuudha. Kana caala garuu fakkeenyaaf amma kan isin akka yaadaatti normaalii gara hojiitti ammayyuu kun abidda keessatti odeeffannoo kan caale qophaa isaa hojjechuu waan hin dandeenyeefan kana sii jedha. Yoo sana gooteen hojjetamas hin hojjetu jechaa hin jiru garuu mana nama tokko keessatti immoo infraastiraakcharii sana diriirsuuni gatiin isaa gar malee ol ka'aadha. Fakkeenyaaf mana koo keessatti abidda waggaa 100 keessatti gaaf tokko uumuu danda'uuf bu'uuraalee misoomaa abidda ittiin dhaamsu yoo hin diriirsee gatii manichaa iyyuu caaluu danda'a. So maadhaa odeeffannoo laachuun isaa hin bada miti. Otoo roobootiin ta'iin waanuma roobootii kanarra jiru mana irratti fiksi ta'ee sana seensi godhee akkuma biyya alaatti agarruutti jechuudha. Foolii ta'uu danda'a kan inni fuunfatu yookaan halluu ta'uu danda'a yookaan immoo distaans kan jennu kana isa ilaalee akka sileetti akka dogoggore kan isa gargaaru jira. Sana ittiin fayyadamiin jechaa hin jiru garuu moor oomishaaf oomishtummaa guddisuu keessatti xiyyeeffannoo tokkotan gaariidha seedhaaf. Mikiyaas baay'ee gaariidha wanta yaada sii kenname fudhadhu. Irra caalmaa garuu kalaqni kun rakkoo hiikuuf dhufaa jira. Rakkoo hiiknu kana keessatti immoo baasiin itti baasnu bu'aa argachuun dirqama. Kanaaf bu'aan keessan baay'ee xiqqaa waan ta'eef itti yaada carraa gaarii sin hawwinaa galatoomna.